irraa dhaabuu osoo hin taane teessoon amma isin teessan kun nama 5,000tu dippoozitii ta'e. Namoonni tokko tokko namoota gurguddaa taasisan teessoo irra yoo dhaabattan akka ammaa kanatti yoo xiqqoo gara isin affeeruu jechuudha. Artistoota biraa shukriinis boodas ni deebi'a. Naamusni amma jeeqxan kun lamuu akka ittiin deebine. Deema teessoo guddataa hunduu teessoo keessa irra deemee Yoo isin naamusa kanaan teessan artistii tokko isin amma warra koree isin barbaadu hundi keessanuu hojii kophaa kophaa qabna. Keessummoonni koo warri as jiran guddaanis xiqqaanis akka kabaja guddaa wajjin isinii ol ta'e miti. Fuuldura keessa waan dhaabadheef dhaamsa obbolummaa abbaan guyyaa natti dhaabatee isin fuuldura akka dhaabadhee sirna kana walumaan taanee kabajaaf naamusaan akka geggeessinuuf. Kanaaf hundi keessanuu yeroo shukriin dhufes akkuma jirtan sanitti wajjumaan teessanii sirbuus ni dandeessan ture. Irra caalaan nama bilbila qabate sirbaa miti. Kun immoo ni bareedullee hunda keessaniifuu xiqqaa miti guddaa keessanii please artistii biraan isin affeera keessanii naamusumaan bakka teessanii gooruu dandeessan teessoo irra please hin dhaabatiin akka booda. Galatoomaa hunda keessanuu ni kabaja. Dhaamsa keessanillee natti tola ni qabu. Timeera fagaatee. Kanaaf keessummoota keenya warri seenaa jirtan iddoo nuuf qabadhaa. Kanatti aansuun akka isin go'aartaan barbaadna. Namni kamuu akka walii muufatus natti illee muufatu guyyaa keessan kan isinii finne artistoota kan akka go'aartanii bashannantanii gammaddanii galtanii. Kana waan ta'eef keessanii naamusaan akka nu daawwattan artistii jaalatamaa fi kabajamaa hangafoota artistoota keessaa tokkoon isinii affeera. Artistii Muktaar Adeeroo akka simannuuf hamileef sagalee bichaa. Please. Naamusa yoo eegdan malee warri qoreen dhorkaara. Naamusaan teessanii ni dhaggeeffattanii. Hin dhaggeeffatanii please warri qorees naamusaan nama gurguddaadha. Artistii kaasnee hin deemnu artist Muktaariin gamanatti affeeraa wajjin turtii godhaa please. Muktaar Adeeroo wajjin turtii bakkuma teessanitti daqiiqaa 5. Dhiifama wajjin artistii dura dhaamsa obbolummaa tokkoon isin hima. Hundi keessanuu akka na dhageettan ni beeka. Naan koreen miira keessa seenanii guyyaa kana bareechisuudhaaf artistii nurraa hir'isan ani garuu karooraa fi sagantaa qabannee dhufne hundaa wajjumaan naamusaan itti fuunu. Kanaaf teessoo irra hin dhaabatina. Abbaan manicha kanaa isin ilaalaa ture waraabbataa ture dirhama 5,000 deposit goone mana kanaaf. Kanaaf teessoo irra hin bahinaa please nuuf ta'a. Koreen kaman hojjetaa hin jirre bar 100 ሰው ሆነ እኮ በዛ። ያውም ስራ ለማይሰሩ koree namni sadi አሪፍ ቀልጣፋ ሶስት ሰው በቂ ነው። 10,000 ምናምን ነበር 10,000 ምናምን ነበር። እንደው yaa jamaata alkheer jirra jirtuu kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya guyyaa har'aa cidha Kiyaar Bashiir aartistoonni gurguddoon namoonni bebbeekamoon hedduu irraa argamanii dhugaa dubbatuuf amazing cidha ajaa'ibaati. Kanaaf waan hedduu nama gammachiisu waan hedduu namatti toludha. Gana share like copy godhaa nu wajjin tura hanga xumura sagantaa kanaati guyyaa har'aa Sagantaa kana waraabnee bareechinee biyyuma jirtan irraa, bakkuma jirtan irraa, qimamoonni mana madaamii keessaas Dhiifama olii warroonni ka'inaa sirba qabbanaawaa slow motioniin ta'e tokko bichaa isinii sirbinee gama misirroota simachuutti seenna. Qimamoonni keenya mana madaamii, warroonni carraa cidha Kiyaar Bashir dhufuun argatin, an obboleessi keessan waan danda'uun isin biraan gahaa. Isinirraa eegamu garuu copy linkiin ni xiqqaataa, tap tapiin ni xiqqaataa. Yoo kana gootan, nuti ammoo sagantaa kana bakka isin jirtan irraa akka waan as jirtaniititti akka isin daawwattan quality bareedaadhaan isin biraan keenya DJ'n A3 Multimedia irraa.